Barri moofaan darbee barri haaraan dhufe. Inni kufe ka'ee inni ka'ee kufe. Moofaa maaltu fedha haa darbu wal guuree gaddiif gadadoonsaa haa deemu wal aree. Dhiigni dhangala'e imimmaan lola'e wal waamee haa sokku laga booruu ta'e. Garbummaaf hacuuccaan dararamaaf fuuncaan moofaa ta'e haa darbu as isan deebisin gurri koon dhagayin iji koo san argin. Kan dhaloota nyaatee dhaloota duguuge kan dhugaa mul'ataa soba isaan haguuge haa darbu haa darbu as isan deebisin buqqa'ee haa deemu hiddi isaallee nafin. Kan deessuu boossisee harka qullaa hambise kan warra horeeyyuu mana cufachiise haa darbuutii dhiisaa maalsaa mararfachuu yoo inni darbe qofa yaaddoo obbaafachuu. Dhiyee bari'uusaa baratti yaaddofne bara abdii kutanne bara gadda teenye. Haa darbuu gadhiisaa ofirraa geggeessaa yoos qofa ol seenaa barri haaraan dhufu. Mee ka'ii simadhu jedhi an haa dhufu. Hidhaan kee hiikamee dukkanni kee haa ifu. Gaddi kee haa fagaatu dhaloonni haa jiraatu waanjoon kee haa cabu eebbi kee haa roobu. Abjuun kee haa dhugoomu eeboon diinaa haa doomu. Milkaa'i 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 adda argadhu hunduu sitti haa tolu gammadii jiraadhu. Garuu garuu kan hundaa keessatti huumaa kee yaadadhu. Bara gaarii dhufeef Waaqayyoon jajadhu. Itti akka jiraattuuf Waaqayyo siif kenne hundaafuu wal qixa walillee hin caalchifne. Itti akka jiraattuuf Waaqayyo siif kenne hundaafuu wal qixa walillee hin caalchifne.